Seenaa insha Allah. Share olii godha insha Allah. Barakallahu fiikum. Hadiisa takkaa fi lamaan isinii wajji share godhuu barbaada yoo Rabbiin fedhe. Mata dureen ilma namaatii wajji haala gaarii, haala gartee ilma namaa haala isaatii wajji jiraadhu jetti. Ilma namaa haala isaatii wajji jiraadhu jetti mata dureen. Ahibbatii fillah, ilmi namaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka fuulli isaa akka fuula adda addatti gartee uumeetti, xabi'aan isaatiis akkuma sanitti adda adda. Akka fuulli isaa adda adda, xabi'aan isaatiis adda adda, haalli isaatiis adda adda. Ilma namaa kana yoonii fi qalbii isaa booji'uu feete, xabi'aa ilma namaa haala isaatii wajji jiraadhu. Gariin namaa callisuu fedha, callisiinsa sanii wajji jiraadhu. Gariin namaa haasawuu fedha, haasawuu waliin jiraadhu. Gariin namaa tapha fedha, wajji taphadhu. Gariin namaa qoosuu fedha, wajji qoosi. Gariin namaatiis kana haasawuu fi callisuu jidduu jira. Hoggaanii fi haasawuu ni haasoyta, hoggaanii fi callisuu ni calliste. Yoo haala kanaan ka jiraattu tahee, qalbii ilma namaa kana ni boojita jechuudha. Tanaaf nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam jiruu isaa keessatti ilma namaa kana, saxaaboota isaa hoggaanii fi waliin jiraatu, akka xabi'aa isaaniitii waliin jiraata. Abi Hureeraa fuudhee bakka Khaalid ibn Waliid hin kaayu. Khaalid fuudhee bakka Abi Hureeraa hin kaayu. Umar fuudhee bakka Abi Huree akka Abu Bakar Siddiq wajji haasawutti wajjin haasawu. Abi Bakar akka Umaritti wajji hin haasawu. Isaan hundaahu akka haala isaaniiti, akka bifti isaanii adda addatti, haalli isaa akka haala isaanitti isaanii wajji haasawu. Murtiillee hoggaanii fi kannuu, hoggaanii fi gartee bakka murtii, bakka lolaa haa ta'u, bakka waa murteessuu haa ta'u, bakka mara keessatti saxaaboota nama isaan madaalu, bakka isaan madaalu haaya, akka isaan madaalutti wajji haasawu jechuudha. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni akkasaa haala ilma namaa beeku duniyaa tanarratti hin jiru jechuudha. Kanaaf ilma namaa kan hoggaanii fi abbaa keetii wajji hoggaanii fi jiraattee, maatii teetii wajji, abbaan kee yoonii fi nama haasawuu fedhu tahee wajji haasoyta. Yoonii fi nama callisuu fedhu tahee ni callista. Akkuma sanitti haati tee yoonii fi nama gartee haasawa gartee heddummeessitu yookaan haasawuu feetu taate wajji haasoyta. Yoonii fi callisiinsa heddummeessitu, amallisii nama akkasii yoo ta'u tahee ni callista. Haaluma kanaan ilmaan keetii wajji, jaartii teetii wajji yookaan jaarsa keetii wajji, akkuma isaan akkuma gartee xabi'aa isaanii, akkuma amala isaanitti wajji gartee akka amala isaanitti yoonii fi wajji kadeemtu tahee qalbii isaanii kana boojita, qalbii isaanii kanallee seentaa jechuudha. Gaaf tokko ja'an haatii ilmaan hedduu qabdi. Ilmaan isiin qabdu kana keessaa tokko akkaan faarsiti, akkaan jaalatti. Hedduu maqaa dhoyti. Isiin tuni nama guddaadha. Manguddoon yeroo hedduu jechuudha nama isaan dhaggeeffatu fedhan, nama isaan gartee caqasuu fedhan. Maaliif jennaan haasawa taarika faa haasawan, waan dur waan isaan dabarsan, waan isaan gartee jiruu isaanii keessatti muuxannoo adda addaa argatan, waan akkasiisan nama irraa dhaggeeffatu fedhan. Hoggaa kana iccitiin ilmoo ilmaan gartee dilasan keessa tokkichaa san wanni jaalattuuf iccitiin kun maali jedhanii hoggaaniif ilaalan, ilmi isii kuni ha akkaan jaalattu, ha akkaan gartee haasoytu, ha akkaan gartee isa maqaa dhoytu kana hoggaanii fi isii bira dhufee isii tana gartee haadha isaa tana dhagaha, haadha isaa tana caqasa. Ijoolleen taan garuu haadha isaanii tana hin caqasan, hin dhagahan. Tanaaf isiin tuni haasawni isii abaluu wal fuudhee gaafa zamana akkanaa abaluu fi abaluu adda deemee, ilmoon abaluu gartee warri abaluu hangafni isaanii maqaan isaanii abaluu ja'ama. Waan akkanaa kana gartee waan silaa ilma isii saniif faayidaa hin qabne garuu taa'ee dhaggeeffata, taa'ee caqasaanii jechuudha. Tanaaf qalbii haadha isaa seeneeti, qalbii isii, qalbii harmee isaa booji'ee, akka isiin jaalattee, akka isiin hoggayyuu dubbattee, akka isiin hoggayyuu maqaa dhoytu taasisiise. Iccitiin kanuma jechuudha. Saahibban yoo saahibban qabaattee, saahibban kee yoon fi hagartee tapha jaalatu tahee tapha daangaa hin dabarre wajji haasawi. Isaa hojii taphadhu. Yoon fi callisu tahe garuu callisiinsa saniin qalbii isaa booji'i. Haala kanaan qalbii ilma namaa hundaa'uu booji'uu dandeessa. Xabi'aa akka ilmi namaa bifti isaa adda addatti, haalli isaatiis adda adda. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam fakkeenyi keenya guddaan hagartee jala deemnu haala hunda keessatti nabiyyi Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli alaihi salaatu wassalaam hoggaanii fi jaartolee isaatii hojii jiraatu cufa isaanii akka haala isaanitti hojii jiraata. Gariin hoggaanii fi callisiinsa jaalattu, gariin isaanii tapha jaalatti. Warreen tapha jaalatu keessaa mathalan nabiyyi Rabbiitii wajji sallallahu alaihi wasallam Aishaadha. Aishaan nabiyyi Rabbii, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, isiin tun nama gartee nabiyyi Rabbii wajji taphachuu jaalatu saniif isii wajji taphata jechuudha. Jireenya isaa keessatti haala Aishaa, haala gartee Khadiijaa wajji jiraatu Aishaa wajjin jiraatu. Khadiijaan hoggaanii fi bakka murtii, bakka gartee waa hundaahu jechuudha. Akka haalaa fi amala ishiitii wajji jiraachaa ture, akka gartee Khadiijaa wajji jiraachaa turetti Aishaa wajji hin jiraatu jechuudha. Fakkeenya yoonii fi fudhannu tahee, Aishaan nama tapha jaalatu, tapha gartee hoggaanii fi hin je'e abbaa manasii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam wajji jechuudha. Tanaaf nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi gaaf tokko safara baheeti, imaltuu bahe jechuudha. Sahaabota wajji ture, sahaabotaan waan je'een: "Taqaddamu, isin deemaa, ana dura dabraa" je'een, "Ana dura deemaa" je'een. Hoggaanii fi sahaabonni kun ka'anii isaa gartee nabiyyii dura deeman, Aishaadhaan maal je'een? "Ta'aalii hattaa usaabiqutii" je'een. "Kottumee siiniin gartee wal dorgomaa, fiigiinsaan sii wajji wal dorgomaa" je'een. Hoggaa kana Aishaan wakaana jaariyatan, intaloo xiqqoo tagartee umriin siitis xiqqishoo turte, fiigullee akkaan dandeessi jechuudha. Duba wajji fiigan. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa namaa kadachii tanarratti ejjate. Haadha manaa isaatii wajji jechuudha. Wal dorgommii fiiginsaa wal dorgomaniiti eegasii Aishaan dura baate jechuudha. Hoggaanii fi yeroo kaan amata hedduu booda isiinis umriin isii xiqqishoo gizeenii fi ol guddachaa deemtee qaamaan baasee jette. Qaama hoggaanii fi baastee gaaf tokko akkuma kanatti ixaan gaheenii safara gartee wajji bahan jechuu. Aishaa wajji hoggaanii fi safara bahan, nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabotaan "Deema, ana dura deemaa" je'eenii, hoggaanii fi dura deeman, "Kottumee arra wajji haa fiinuu" ja'aanii jechuu. Duuba nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Aishaa wajji ka'eetii wajji fiige. Hoggaanii fi gartee wal dorgoman, nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam isii moohe jechuu. Hoggaa kana Aishaa ceekuu isii kan akkana dhawaati jechuu. "Haadhihii bitilkaa, haadhihii bitilkaa" je'een jechuu. Gartee dorgommiin gaafattii jechuu, gaafa san amma dura ana dorgomtee namootee jirta, arraan tana ammoo anaatu si mooha, akka waan gartee takkaa fi takka ja'uuti jechuu. "Haadhihii bitilkaa, haadhihii bitilkaa." Mooyinsi kiyya kun mooyinsa gartee ka amma dura ati ana mootee waliin wal qixaa jechuudha. Takkaa fi takka baanee akka waan ja'uuti. Tanaaf jiruu ta'e keessatti, maatii ta'e keessatti, ilmaan kee keessatti, jaarsa kee, jaartii ta'e, haadhaa fi abbaa kee akka xabi'aa isaanii, haala isaaniitii hojii yoo ka jiraattu ta'e, ka tapha fedhu tapha, ka gartee callisiinsa fedhu callisiinsa, ka haasawuu fedhu haasawuu, ka gartee nama serious ta'ee jira, nama gartee haasawa gartee firii qabu malee ka dubbachuu hin feene, nama akkasii sanis haasawuma firii qabu wajji haasoyta jechuudha. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam ilma namaa kana akka haala isatti waliin jiraata. Akka haala isatti wajjiin jiraata. Duuba kanneen keessaa fakkeenya bareedaa yoonii fi fudhannu tahee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Uhud, gaafa lola Badrii gartee, gaafa lola Badrii kana saxaaboonni cuftinuu lola ilmi abbaa gartee abbaan kaafira tahee ilmi muslimaa ka gartee adeerri muslima tahee ilmi adeera tahaniif kaafiraa, takka adeerri ka gartee ilmi adeera tahaniif islaama tahee ka adeerri kaafiraa, fira lamaan jidduu jechuu walitti dhufan. Hoggaa kana nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal je'een saxaabota isaatiin? Banii Haashim, warri gartee Banii Haashim warra dirqamee humnaan baafame akka gartee lola Badrii san dhaqan. Banii Haashim gosti gartee Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam, shanyiin nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam dirqamee warra gartee bahee jira. Sun keessaa eenyu? Abbaas adeera isaati jechuu, adeera ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sun keessaa tokko maali? Eenyu? Abulbaktar. Abulbaktar kuni nama gartee dirqamee akka lola bahu taasifamerraa tokko jechuu. Sun keessaa tokko eenyu? Abbaasii jenne. Sanii nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal je'een? Namni gartee Banii Haashim, warra Banii Haashim arkee akka hin ajjeesnee je'een, akka hin ajjeesnee je'een. Namni gartee Abbaas lola keessatti arkellee akka hin ajjeesnee je'een. Abbaas ummanni garii waan je'an, imaana isaa dhokeeffateeti jiraachaa ture je'an. Duuba akka hin ajjeesne je'eeti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ajaja dabarse. Hoggaa kana Abaa Xudeyfaan abbaan isaa gartee kaafira keessa ture jechuu. Duuba inni nama muslimaa, abbaan isaa Utbaa ibnu Rabiica ja'aniin. Inni kuni kuffaara Qureeshii wajji ummata muslimaa loluudhaaf dhufe. Hoggaa kana nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi abba eenyu Abbaas adeera kiyya yoonii fi kuffaara Qureeshii keessatti ka agartan ta'e hin ajjeesinaa ajaja kana dabarsinaani, Abaa Xudeyfaan ol ka'eeti "Ana aqtulu aabaa'ana wa abnaa'ana wa ikhwaananaa" jeen. Nuti gartee abbaa keenya ajjeesnee, ilmaan keenya ajjeesnee, si galee, abbootii teenya ajjeesnee, ilmaan keenya ajjeesnee, obboleeyyan keenya ajjeesna, Abbaas adeera Rasuulaa lakkifnaa? Wallaahi hin lakkifnu, habaleedhaani gartee fuula isaa cirra jee. Jecha kana jee jechuu. Sanii nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam isa biratti sahaabota hedduu tokko jira. Yeroo kanatti nama itti dubbatu beeka. Akka gartee xabi'aa isaa yeroo bakka murtii, bakka akkaan jabduuti, nama lallaafaatti ittiin dubbatu, nama gartee waan kana irraa deebisu, jecha kana gartee irraa deebisu barbaadaa ture. Eenyu inni sun? Abaa Habs Umar ibn al-Khaxaabi jechuudha. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam garagaleetii sahaabota laale jechuudha. Sani san keessaa nama bakka murtii gartee murannoo keessatti nama akkaan jabaa, nama akkasii barbaadaa ture. Eenyu arkee? Umar ibn al-Khaxaab. "Yaa Abaa Habs" jeen, "Yaa Abbaa Habs" jeen. "Ayudrabu wajhu ammi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam bisayfi?" jeen. Adeerri nabiyyi, adeerri ergamaa Rabbii sayfiidhaani ciramaahii jeen. Jechuma kana dabarse. Duba Umar ibn al-Khaxaab takkaa nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abaa Habs je'ee anaan qoosee hin beeku jee gaafa san malee. Gaafa san malee Abaa Habs je'een anaan qoosee hin beeku jee. Hoggaa kana Umar ibn al-Khaxaab ka'eetii duuba dallane jechuu. "Yaa Rasuulallah, da'nii fala adribu unaqahu bisayfi" jeen. "Yaa ergamaa Rabbii, na lakkisii, sayfiidhaaniin morma irraa darbaa" jeen. Abaa Xudeyfaan nama gaarii, nama saaliha, walaakin abbummaatutu isa bute, gosummaatutu isa bute. Saniif qaa'ida gartee ajajaa waraanaa nabiyyii Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa namaa jecha isaa kana xiqqoo dura dhaabbate. Walaakin inni nama saaliha. Odoonii fi abbootiin teenya, abbaan kiyya ummata kuffaaraa keessatti odoo jiru odoo ajjeefamuu, nuti adeera Rasuulaa ka kuffaara keessa jiru lakkifnaa? Wallaahi mormaan irraa darba yookaan fuula isaatiin cira jennaani, nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam dura dhaabbateeti nama itti dubbatu akka xabi'aa isaa, akka fuula isaa, akka gartee xabi'aa isatti nama hazmii qabu, nama murtii qabu irratti itti dubbate. Yeroo kana saxaaboota hedduu ture, saxaaboota gurguddaa hedduu ture, walaakin maaliif Umar itti dubbate? Li'annahu Umar bakka lolatti taphan beeku. Bakka lolatti nama murtiin isaa murtii isaarraa hin deebine, nama hoggaanii fi murteesse murtii isaarraa duduuban deebine. Tanaaf yaa Rasuulallah, na lakkisii morma isaatiin irraa darbaa jennaanii nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhoorkeen jechuu. Jecha kanaaf duuba Abaa Huzeyfaan umrii isaa guutuu wallaahi jechaan gaafa san je'e, jechaan gaafa san je'e irraa agartee kaffaartaan dilii narraa haqamsiisu hin jiru yoonii fi shahiide malee je'eetii guyyaa lola Yamaamaa sanii Abaa Huzeyfaan shahiide jechuudha. Cufa isaanii Rabbi dalagaa isaanii irraa haa jaallatu. Ilma namaa kan hoggaa waliin jiraatte bakka hundatti namaa jira. Nama gartee akka xabi'aa isatti bakka murtii waa murteessuu danda'utti, nama lallaafaa bakka murtii waa murteessin jettuun, nama gartee jabaa bakka gartee waan laafaatti murteessi jettee nama hin halaasistu. Walaakin xabi'aa isaatii wajji yoonii fi wajji deemtu ta'e qalbii ilma namaa cufa booji'uu dandeessa. Qalbii ilma namaa cufa handhuurfachuu dandeessaa jechuudha. San keessaa nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam fakkeenya bareedaa tokkoon isinii hima. Fakkeenya bareedaa namtichaatutu nama Acraabiidha, nama tiifatteedha. Dhufeetii masgiida gartee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam seene. Masgiida Rasuulaa alaihi salaatu wassalaam seeneetii waan je'e, marxoo isaa ol fudhateetuma, saxaaboonninis tattaa'aa jiran, nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam taa'aa jira, marxoo isaa ol fuudheetuma fincaanu seene jechuudha. Hoggaanii fi fincaanii saxaaboonni ka'aniiti itti dallananii, itti ka'anii isa gartee xixan jechuudha. Lolaniin hoggaanii fi lolaniin nabiyyiin Rabbii alaihi salaatu wassalaam laa tuzrimuuhu laa ta'jaluu alayhi laa taqxacuu alayhi bawlahu je'een. Hin dhiisaa, lakkisaa, hin xixinaa, hin lolinaan, dhiisaa, dhiisaa, lakkisaa, fincaan isaa gartee irra itti murinaa, dhiisaa, lakkisaa je'een. Hoggaa kana duuba eega namtichi fincaanii fixate booda as deebi'ee nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaa namaa hoggaanii fi nama barsiisu akkaataa itti nama barsiisu beeku, hoggaanii fi nama fahamsiisu akkaataa itti nama fahamsiisu beeku, maal je'een? Inna haadhihi almasaajid, masjidni kuni je'een, lam tubna lihaadha, fincaan kanaaf hin ijaaramne je'een, innamaa buniyat lissalaati wa qiraa'ati alqur'aanii je'een. Masgiidni kuni fincaaniif hin ijaaramne, wanni masgiidni ijaarameef akka salaatas itti keessatti salaatanii fi akka qur'aana keessatti qara'aniif malee fincaaniif miti jeen. Deebisaa gabaabaa gartee, jecha gabaabaa, haasawa gabaabaa qalbii seente duuba. Jecha gabaabaa hin xinneen, hin lolleen, maaliif akkana goote hin jenneen, fincaan kee xaragi hin jenneen, fincaan kee haqi hin jenneen, dhawaa hin jenneen, akkana ja'an jenneen, dhiisaa, lakkisaa je'eeti. Li'annahu namtichi kun nama tiifatteedha, nama warri tiiffatteen kun waa takka hin beekan, tiiffatteen zamana sanii jechuudha. Umaa takka warra beekuu miti. Warra qalbiin isaanii irra guddaan isaanii goggoytuuti. Dhiisaa, lakkisaa jeen. Duuba nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ni barsiiseen. Masgiidni kuni inna haadhihi almasaajida lam tubna lihaadhaa jeen. Masjidni kuni fincaan kanaafii miti, gartee fincaanii fi miti tan jaaramne. Walaakin wanni masgiidni jaarameef qur'aanaa fi hadii qur'aanaa fi gartee salaataa fi qur'aanaaf jaaramee jeeni barsiise jechuudha. Namtichummaan kuni ka'eetii yeruma kanatti jechuudha deemanii salaanni gahee salaatutti seenan. Salaatutti hoggaanii fi seenan nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam rukuu irraa hoggaanii fi sami Allahu liman hamidaa jee rukuu irraa mataa isaa ol fudhate, duuba rabbanaa walakal hamd je'eeti Allahumma arham sagalee ol qabee jechuudha. Allahumma arham, Allahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'ana ahadan jeen. Yaa Rabbi, anaa fi Muhammaduma qofa rahmata godhi, nama tokkoof illee rahmata hin godhin jee. Salaatuma keessatti jechuudha. Guyyuma kana keessatti. Yaa Rabbi, anumaa fi Muhammaduma qofa rahmata godhi, nama tokkoof illee rahmata hin godhin jee. Maaliif jennaan sahaabonni ni lolaniin, ni xixaniin. Saniif yaa Rabbi, gartee hunda isaanii rahmata hin godhanii fi anumaa fi Muhammaduma qofaaf rahmata godhi jee. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam eega salaata isaarraa bahee salaata gartee fixate booda as deebi'eeti eenyututu. Jecha kana je'ee gaafate. Abaluu isa sanii jennaani nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam ammas deebi'ee barsiiseen, "Laqad taxajjarta waasi'an," je'een. Rahmata Rabbii bal'aa anaa fi atitti dhiphistee je'een. Rahmata Rabbii ka waliin gahu, ka namayyuu gahu, anaa fi ati qofatti gartee dhiphistee je'een. Tanaaf nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam guba namtichi yeroo lama barate waggaa takka fincaanee akka gartee haala isaatiin isaaf gartee ibsee isallee barsiise. Deebi'eetii hoggaanii fi gartee salaata keessatti, "Yaa Rabbi, anumaa fi Muhammad qofaaf rahmata godhi," hoggaanii fi je'ee, "Lakkii, rahmata bal'aa kana anumaa fi ati qofatti hin dhiphisin," je'eeti deebi'ee nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam barsiiseen jechuudha. Tanaaf xabi'aa ilma namaatii wajji hoggaanii fi saahibban qabdu, saahibban gartee dubartii jechuu, geeleen geelee qabdu, ka dhiiraa gartee saahibban dhiiraa qabu, ka haadha qabu, ka abbaa qabu, haala gartee isaanii qoradhu. Haala isaanii yoonii fi qalbii isaanii kaseenuu barbaaddu ta'e, yoonii fi qalbii isaanii handhurfachuu barbaaddu ta'e, yoonii fi qalbii isaanii booji'uu yoo ka barbaaddu ta'e, haala isaanii qoradhu. Haalli abbaa keetii akkam? Haalli harmee keetii akkam? Haalli obboleettii keetii akkam? Haalli obboleessa keetii akkam? Haalli saahiba keetii akkam? Haalli ilmoo keetii akkam? Haalli ollaa keetii akkam? Haalli gartee saahibban masjiidaa, bakka ummata gartee mana barnootaa wajji qaraatu, haalli isaanii akkam? Yoo haala isaanii kabartu ta'e, kaan ka haasa'uu fedhu jira, kaan ka callisuu fedhu jira, kaan ka fuula hin bannee jira, kaan ka seequ jira, kaan gartee ka tapha fedhu jira, kaan gartee ka harkaan tapha fedhu jira, kaan yoon fi xuuxee kan feenee jira. Namoo haalli isaa akkuma bifti isaatti adda addaa, haalli isaatis adda adda. Haala isaanii kanaa wajji yoon fi ka jiraattu ta'e, haala isaanii qorattee, haala isaanii beeytee, ka tapha fedhu wajji taphattee seeyxa, ka gartee callisuu fedhu callisteeti, waan gartee salaamtaa walirra qaraate yoo callisuu ka barbaadu ta'e ni callista. Yoon fi gartee jaartiin ta'e tapha, yoon fi nama gartee tapha fedhu taate, jaartii teetii hojii taphadhu. Yoon fi jaarsi kee nama gartee tapha ka fedhu ta'e taphadhu. Yoon fi nama gartee callisuu ka barbaadu, yoon fi nama callisuu ta'e, jaarsa kee ka gartee callisuu fedhu ati taphaan isa hin fachi, isa wanti hin godhin. Yoo inni ka callisu ta'e, atis callistee, inni callisiinsa waan jaalatu jecha qalbii isaa seentaa beeka. Yoo inni fi tapha ka fedhu ta'e, wajji taphatta. Yoo waa hundaafuu yeroo jira, waa hundaafuu bakkaa jira. Duuba ilma namaa kana, qalbii namaa kana karaa kanaan booji'uu dandeessaa jechuudha. Karaa kamiin? Karaa gartee haala ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam itti qalbii namaa kana booji'uu jechuudha duuba. Kanneen keessaa nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata sahaabota isaa akkaataa isaan akkuma ammaan tana jennee, saxaabticha tokko jira, maqaan isaa Mucaawiyaa bin Hakam jedhaniin. Mucaawiyaan kun nama tiifatteedha. Nama musliman taanee, nama gartee islaaman turre, guyyaa keessaa islaamame. Guyyaa keessaa islaamameefti Mucaawiyaan jechuudha. Nama re'ee tiisuu, nama tiifattee gartee re'ee tiisuu kana muslimtoota irraa eega islaamame booda wanni gurraan dhagaye yoo jiraate maali? Hoggaanii fi haxxiiffatan muslimtoonni, alhamdulillah, haxxiiffatu kun alhamdulillah hoggaa jee, obboleessisaa ka muslimaa ka gartee cinaa jiru yarhamkallah ja'an kana dhage. Duuba gaaf tokko nabiyyi eenyu gurbaan kuni Madiinaa dhufe jechuudha. Nabiyyi Rabbii wajji sallallahu alaihi wasallam salaatutti seene. Odoonii fi salaatu jiruuti masgida keessatti gurbaan tokko haxxiiffate. Hoggaanii fi haxxiiffate, yarhamkallah jee deebiseef jechuudha. Hoggaanii fi deebiseef, sagalee ol qabeeti dhage. Sagalee ol qabnaani ummanni ka'aniiti lolaniin, kanuma cinaa jiru kanaatutu harkaan gartee dhawaniin. Harkaan dhawaniin jechuudha. Gama ummataa garagaleeti maal je'een? Wallaahi waa akkam je'een, haati teessan haa baddu je'een. Maa sha'nukum tanzuruuni ilayya je'een. Haati teessan haa baddu, maaliif akkanan na laaltan je'een. Hoggaa kana fajacaluu yadribuunahu yani bi'aydiihim ala afkaadihim, gudeeda isaa harka isaaniitiin gudeeda isaa kana gana dha'u seenan jechuu cuftinuu. Ammaasi sagalee ol qabatee dubbatee beeke. Hoggaa kana eega salaata fixan booda nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam eenyututu jecha kana je'ee gaafate. Bar anaa jennaani. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yaa Mucaawiyaa jeen, inna haadhihi salaata laa yasluxu fiihaa shay'un min kalaami nnaasi jeen. Salaanni kuni salaata kana keessatti gartee haasawni namaan tolu jechuun itti salaata keessatti hin haasawanii jeen. Innamaa hiya tasbiixu wattakbiiru wa qiraa'atu alqur'aanii jeen. Salaanni wanni keessatti gartee godhamu tasbiixa, subhaanallaahi fi qur'aana qaraatii fi takbiirtaa qofa malee haasawni keessatti hin haasawamuu jeen. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhaamsa gabaabaa, barnoota gabaabaa, jecha gabaabaan barsiise jechuudha. Hogaa kana maal jee duuba? Wallaahi jee, umrii isaa guutuu jechuudha. Wallaahi maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa ba'dahu ahsanu tacliiman minhu jeen. Wallaahi isa duraa fi isa boodallee nama hoggaanii fi nama barsiisu akka akkaan tolu, ka akkaan bareedu, ka akka Nabiyyii Rabbii sallallahu alaihi wasallam umrii tiyya hin agarree jaa. Hoggaanii fi sahaabonni akkasitti dhawaniin eega fixatee booda Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaan hin lolle. Yaa Mucaawiyaa jeen, inna haadhihi salaata laa yasluxu fiihaa shay'un min kalaami nnaasi jeen. Salaanni kuni haasawni gartee keessatti haasawamuu miti. Innamaa hiya yani attasbiixu wattakbiiru wa qiraa'ati alqur'aan. Wanni gartee salaata keessa godhamu maali? Tasbiiha gartee Rabbi qulqulleessuu, takbiirtaa ifii maali? Qur'aana qara'uudha jeen. Sani jecha keessatti hin haasawamu. Wilii hin haasawinii jeen. Wilii gurbaan kun qabatee, qalbii isaa qabatee, san boodallee ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam faarseeti faaruu keessa jechuudha. Wallaahi nama gartee isa duraa fi isa boodallee nama isa duraa fi nama gartee isa duraa fi isa boodallee nama akka ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama barsiisu umriitii arkeen beekuu jaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya, namni irraa barannu Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walaqad kaana fi rasuulillahi uswatun hasanatu liman kaana yarjullah jaa. Jireenyi ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam keessatti hidhannaa gaarii, akka ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti hidhannee jireenya isaa keessa jala deemnu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu ajaje jechuudha. Tanaaf hoggaanii fi nama wajji jirtu, hoggaanii fi nama wajji gartee jiraattu, haala ilma namaatii wajji jiraadhu. Haala akkamii, haala gartee xabi'aa isaaniitiin, akkuma reefun tana jennee, ka callisuu fedhu jira, ka haasa'uu fedhu jira, ka taphachuu fedhu jira, ka maal ja'uuf jira. Maatuma teerraa eegalte jechuudha. Faamiluma teerraa eegalte. Yoo ka akkana gootu ta'e qalbii ilma namaa hunda boojitaa jechuudha. Tanattiin isinirraa dhaama, obboleen kiyya qaalii kabajamu. Insha Allah warra dhagee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu insha Allah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagayaan nu jiraadha insha Allah.